walhorree baay'anneetu gargar facaane malee kaan aanaa taanee kaanis godina taane malee hiddaanis ta'e jilbaan gargar miti gonkumaa eessa yoo jiraate Oromoon ko tokkuma. Isaan kun warra Gujii isaan kun sun warra Iluu jettee isheen nuyi cirtu jinni mataattaa galu. Isaan kun warra Booranaa isaan sun warra Jimmaa jettee isheen nuyi qoqqooddu haa taatu nyaata dirma. Isaan sun warra Arsii isaan kun Baaleedha jettee isheen nuyi qoqqooddu hiikan qabdu Gaaleedha. Isaan kun warra Shawaa isaan sun kan Wallaggaa jettee isheen nu facaaftu waan hin sifeessin dhaangaa. Isaan sun warra Walloo isaan kun warra Dargee jettee kan nu facaastu haadha re'ee haa fakkaattu eegeef gaafni itti marge. Warra gamanaa miti warra gamasiis miti hortee hidda abbaa tokko Oromoodha nu marti eenyummaa dhugaan bulla ijaarsa sobaa diigaa Oromoon kan tokko godhu siyaasa miti dhiiga. Ana obboleessi kee Lataalmi Qana'ii gadi qabeen sitti hima gadi qabii dhagee hin ta'u jedhii didi afaan qabi goomattu tokkummaa kee kaleessaan sharafin hoomattu kaleessa waan akka dhagaa jabaatu sukkuumtee daakuun goone harka kee qullaa baatee ta'an kifra saasammoone tulluu sobaan dhaabbattee buqqiftee hin gangalchine warra iddootti si galcha jedhee ati iddootti hin galchine har'a walirraa fagaachuuf maaf uuruu dheereffattaa dhiiga kee geeddartee moo hidda kee kuttee gatta utuma oolteen buliin galmee seenaa awwaaltee tokkummaan kee diigamnaan akka cabdu wallaalte lakki addan faca'iin akka ilmoolee bofaa waaqa gaditti kan si qabachiisu tokkummaa kee qofa.